Gabriel, oh, Gabriel, ya, Gabriel. Dugarabbi, baka, dugarabbi, khonsifga, dugarabbi. Niga dabbal. Ya. Okay, nagafuda yiga kenke. Amma ga. Maliki, an khijibu bade danta dam one na gudu. Wal magalet okay, rakon ka bayi nagafuda gafi sinne. Jichun khayeb, dugan fifi. Ati mali fati akka, oi takafa, anille shani sigafada. Amira ni nanta hun بس نسرح من دقيقة لا تكفى مالي فاتي مالتو أكنا بالغي سيقول بالغي ما ترش على مالتو أكنا سيقول يفهم أنا أقول إنك أبغى تسولتني أنا أعرف ستي بالغ ما تيجي ما أنا تقدر أشي هاي أخون الربع دي سهايا أتي مالي دلاهي خبزني غافي برا سنة جملة كنا أعرف ستي بالغ ما تيجي ما أنا تقدر أنغم نادم ستي أسرع تديم نمو أنت أم غافة تسجلين وسينا إني دبال موت يا بالله in politics amist amat Oromo people السجن أيش أنا مو قاعد مالي نما سياسات هاي بالغ أنا كتير بالغ ما تيجي غارب لك أما أنت نبكى خلنا نالي غافن عن هذا واني جو جرتامي أما أنت نرادور كي مجانا نعرف هذا وانا قاعد بتاني روتي Amma sani dabbal naaf kolchi jette san bira kun never ata bira okay yes di fama gafu okay di fama yina je di fama difama je rutina mara konga وشي سمع ሁለተኛ ደግሞ ማለት አሚር እንትን እያልከኝ እሺ ማሊፍ ደላሂ ኸበጅነ የራው ሄዱ ደላዳ ኸበጃን ቀብዱ ሲነርካ አመለ ኩን አረብ አመለ ፕራይቬት ኺያመት አበደን ሀያት እንዴ እንደዚህ የሚባል ነገር አለ እንዴ በጋራ ሁለታ ሱበር ጋፊዳ No, yo lal dabbal amma asirratti kan fudanne eegiga. Gaafi komila amma gaafi dafi kun amma qeeqamale gaafi miti wallahi Ibrahim no kun qeeqo eegi dabbal dhageeffadhu eegi rutina maybe akka malee si hubachuu malti ka biraalleen ka akkasii ani akkasii miti jetteetuma ibsuudha malee waa'ee akkana kun ikkana maaltu miti amma gaara mul'ata wanta kolee agallu wanta kolee agallu laal ruuti Itoophiyaan kana miti deemti karatti deemtu beeytu ruutiin Itoophiyaa no obse ogutak afaan oromoo asirratti laal yeroo takka laal yoo dogoggora amma ruutini afaan amaaraa baay'ee afaan oromoo harkaa wallaahu gaarii mul'ata ijoollee faranjiiti ijoollee oromooti miti afaan oromootu beektu ati akkamitti hin beeyin qoy naa sitti himaa wayga lakki qoy sitti himaa gara mul'ata afaan oromoo qulqulluu gaafachuu fi himuu fi murteessuun walatti fakkeenyaaf ati baalageedha maaliif baalagomte jechuun gaafin ta'u tan bira kunnee bar fudhanne kana jalatti barreebar lammaffaa irratti immoo dubartiif kabajan qabdu maaliif kabaja dubartii dhabda jechuun tokkoffaan murteessite akkan dubartii kabajan qabne murteessite kana jechuun agartee girtaa amma dhageessee girtaa ragaan qabdaa jechuudha waan irratti agartee wanni kun anammoo carraa deebisee dubartiidhaaf kabaja dhabuuf ragaa maalii qabdi keessa gaafachuun hin qabaa jechuudha anis osoo gaafii kan deebine dura hee gaafii maalatti girtaa ergitanya gaafiin waan ati hin beekne takka narraa boruu yoo barbaadde na gaafte fakkeenyaaf dabbaan fuutee girtaa kun gaafiidha Asai sigirta, hungafida. Maal faa goote, hungafida. Akkas goote gani maal goote jechuun murteessitee haatee gaafachuu ayyaadallam. Gaaffii sooftiidha sun. Gaaffii sasalphoo jaamti sun. Amma akka rutiinaan gaafattee taatee jirti. Dabbaal ati shamarran Oromoo hin kabajju wanni kun maaliis hin jette. Explain obboleettiitii akka malee na hubattee akkana akkana. No, akkas hin jawwa. Jechuu walaalee miti akkas. Waan takka laa. Obboleessa kiyya kaampaaniin tiktaak kana fiidiyoo gaafatti maxxansitu fiidiyoon kun seeraa qabsayyeeti sirratti uggura. Fiidigisa yoo dheettee haasite. Shamarran keenya kunoo dabbaal tuffii isinii qabu ammaas agarsiisaa jira. Kunoo karaa biraa deemaa jira. Walii gallaa barra. Akkasumaa mi rutina. No. Rutina wajjin deemtee daboon irra bubboo miti dura walii agallu. Tiktaaka kana keessatti fiidiyoo maxxansa namni. Gaafa fiidiyoo tokko maxxansitu kaampaaniin tiktaakaa fiidiyoon kun dogoggora qabaa jeetti rimuuf si godha. Okay jettee yoo dheettee fiidiyoo san kaafte ati badii fira fudhattee jirta. Egaa fiidiyoo kan kee rimuuf godhee akkasiin mul'annu godhee booda yes or no si fide yoo dheettee yes jette eeyyeen badii qaba jettee accept gootee jirta jechuudha. No badiin qaban jettu appiil godhachuu qabda. Appiil godhachuu qabda gaa'ee osoo badiin qaba dheettee sen godhe maal godha appiil gaafachuu qabda no jettee mormuu qabda. Deebistee maaliif godhe jettee isaanuu gaafachuu qabda jechuudha. Amma mormuuf deemte jechuudha. Gaafii isin gaafatte irratti waan isin gaafatte irratti
dubra tuffatte gaafa sinnaan gattu noon tuffadhu jechuun kiyya waan sinnaan gatte baadachuu fakkaata gama tokkoon garuu ragaa maal qabda akkaan an tuffadhu jiyoon gaafa demoo if qulqulleessaatiin deemaa jechuudha. Ruutii dubartiif kabaja addaa naan gatte ragaa natti qabdu maali? Maal dhaabbattee kana itti odeessa fakkeenya? Yeroo hedduu jechuun amma miti saniin si harkee isuma አይደለም ያደ ዱሬ አማ አና ወጅ አማ kana gaafi gatte na gaafatte deebina reetti tanana ati fake you malaatuuraati bakka mee guyyuma takka la guyyaa takka dhimma kana irratti guyyaa kana dhimma boloo irratti waan godhamuu qabne waan kana gootee jiitii example kana kan si deebisa gaafi kan kiyar bakka addis dabal dabarinan waan kana bakka dogora qabdaa jechuudha gaafi kan kee gaafi bira nama si jamar dhaggeeffadhu dabal an nama taphatu malee nama waa siireesii akkanatti dhufee haasawsanii miti antiikaa kaniin itti fayyadamu fataatti jechuun nama hojiitti garuu malee Rudiyo kutak. Lala kutak na nagpala. Kana gali jiru nama riba. Wani si gafa def di fama bacho. Oi ga kutak kawai sima. Amma ga udan ni meja wala labu nintau. Nintau. Tagal ka ba? Anna mo gudwala. Talama pa nam heddu nagali jiru. Tasada pa namni wangari na rayek. Afara pa nati dubarti kechun dunia ta nagechura. Juru ta nagechura. Buuri dala nama hundi dubarti ra dufa. ilaalchi dubartii tuffattee jiru asiin karaan abbaa asiin irra maxxana haadha sooshaal miidiyaa haadha oromoo kana firra fuudhuun barbaadu waan gaafillee yoo ta'e taphallee yoo ta'e waan silaa akka malee kasirra maxxanuu danda'u kana inuu akka gaafii takka qoosaatti dhiyeessuun matumti isa dogoggora qoosaa maalati sabataa maalati hedduu jira wanni akkasii garuu kun qoosaas hin ta'u kun gaafillee hin ta'u an dubartiin haadha tiyyaa obboleettii tiyyaa dubartiin tuffadhu dubartiin jaartii tiyyaa dubartiin bakka na irraa meeree dhufe ilaalcha tuffee dubartiif qabaa waan jaamu firra fuudhuu hin danda'u abadan. Kanaas kun gaafii hin ta'u yoo immoo ragaa qabaatti ammaan kee dhiifama gaafadhaa guyyaa akkanaa dubartii kana irratti dhimma akkanaa irratti akkanaa fi kana gootee dabadalee deejiiti wanta kanaa kan osoo kana qabaannetti yoo gaafii kana na gaafatte garuu asirra qofa jechuudha anaa miti amma. Okee fitannee jirra gaafii bira. Ayyee ani amma gaafii biraallee siin gaafadhu dhisi. Kaniin sababni akkana siin jiru lafarraa ka'ee akkanatti siin hin jiru an dabbal hedduun si fadhaa hedduun si kabaja kanallee ni beeyta. Okee irratti heerumta ayyee. Okee ruutiin irratti heerumta. Ilaala inni jiraami anaa wajji dila siin. Irratti heerumta. Bakka biraatiin siin. Laagaa waliin sobna amma. Yeroo takka waliin sobna irratti heerumta amma. Maaliifin sitti heeruma? An nama heerumurraa qabu miti ammaan tana. Dubasiin jaalladha maal agartee? Ansin jaaladhaa fi siin fadhaa baay'ee an useetiin nama fadhaa nama hundaa'u nama ta'e hundaa'u ni fadhaa. Kanaaf diga jaalaltee an jaalala kanas irraan torba yoo na jaalatte yoon gaafii jaalala amma si dhiyeesse naa qeebalu yoon siin fuudha siin jamma naa hiyyamu abaaboo bittee naa ergu saparaayizii naa qopheessuun hin si harkate na jaalattu. Anaaf abaaboo an dhiiraa miti bardalaadha. Wayi fedhoo'e. Laa dhiirri dhalaa kan dhiiraa kan isa tokko mara qobdi. Okay. Monellekish. Walii kanneen rutiin akkam jetta? Ayigaa gara murata jaalala jechuun akkasii qabbilee soo. Yaa. Zainaba anaa dhufu. Gaafii biraa. Assalamualaikum. Waalaikum salaam. Welcome. Gaafii biraa gaafadhu rutiina itti fufi. Okay, rutiina gaafii takka si gaafadhu gaafii komatti gala barooti. Koomir. Eshi ati takkaa jaalalti si qabdee ni beeyti. Jaalalti na qabdee ni beekti. Okay, as jirti moo wajji jirtan? As jirti moo wajji jirtan? Mucattiin afaan Oromoon beektu warra kan rakkoon si guddaan kan ilaalamu. Yogguu siin jettu Itoophiyaadha. Isiin Itoophiyaa waan jirtuuf siitu afaan Oromoon beektu. Yalla rakkoo dha rabbii kiyya. Habibti ani jiruu biyya keessatti nama lamaan jaaladhee beeku. Okay. Wallahi suma wallah. Jiruu biyya keessatti nama lamaan jaaladhee beeku. Serious. Jaalala isa sirrii ta'e isa dhugaa san nama lamaan jaaladhee. Tokko osoo biyya jiruuti. Intaloon irra guddoodha. Obboleessa kiyya kan gabaabaa wajjin deemaa ture. Hiriyoonni obboleessa kiyyaa waan fuudhaniif obboleessa kiyya waan baratee qeerraa barnootaan fagaateef isiin haftee ana obboleessa kiyya ittiin aladhee harka lammaffaadha duwwaan dhufee dardaruume ala deemuu eegalee. Rutiina ni dhaale maasha Allah.
Gara murtaan jahiin gamoo gaafa deemsi irra dhufee isii wajjin wal jaalachuu eegalee akkuma sitti hime obboleessa keenya fa'aa wajjin hiriyaa turte isaan fa'aa wajjin deemaa turte akkuma carraa inni eegde malee daadaatii yaamti. Yeroo sanitti waa'ee jaalalaatiif waa'ee fuudhaatiif waa'ee jinniidhaan namni na dhaga'us hin jiru. Daasii wajjin deemee waliin taphannee waliin bakka qabaatii minaaminii goone osumaan jaaladhu osumaan fuudhuu barbaadu akkanaan fuudhuu hin dandeenyeef akkanaan hin fuune waan beektuuf osuma na jaalattu carraan heerumaa ganda keenya osoo hin taane ganda biraarraa isiidhaaf dhufe carraa sanii fayyadamteetti heerumte. Akkuma isin heerumteen anis biyya namaa deemee gaafaan biyya namaa waggaa 2 turee galu biyya wal agarree dhaltee gurbaa harkarraa qabdi ani kusin biyya namaatii galee sana kittiin jaaladhee heerumte. Talammafaadhaa eegan biyya namaa dhufe Saudi keessatti isin wal agarree dhawaati warqaa mul'ataati Saudi wal barree qaama waliin agarree fiidoo koolii waliin haasofna bakka hundatti yeroo hedduu wallaallaani. Isuma dhugaas hin jaalladhu namootaan bilbilaan dubbisee namoota bilbilaan jaaladhan keessaa nama nan gasi jaaladhee qabu. Amaneeni jaaladheeni haboosii Ameerikaa jirti adaadeensee Saudii jirti. Haboosii santu akka isin si bira dhuftuu barbaada. Isin ammoo mana adaadeensii galti Suuditti. Akkaan adisee jaasa wayii beekanii boodarra lolanii maal jaanii jechuun narraa muruu dadhaban. Dalagaa irraa buusanii mana galchanii bilbila harkaa fuudhanii guyyaa 3 fa'aa manatti qollofanii mana keessa oolchu turanii. Guyyaa biraa bilbila dhiiftee mana keessaa baatee ulaa guddoo alaa san gaafa isaan dhufan mana kana gubbaa faadhaan gibbii bakka biraa faadhaan utaaltee gaafa cabxee fa'aa qabdi wallaahi. Achirraa osoo deemtuu halkan arabni karaarraa fuudhee mucettii san sababa kiyyaatti arabni itti taphatee isii mana sanii baddee deemtu. Hedduu hangamatti garaa na nyaata waa'ee soo ga'ee jedhu. Osoo akkasii arabni qabee birrii guddaa gaafate hattuun gara qabdee achirraa adaaduma galaa baddeessanii bilbilattee adaadummaan sun maallaqa riyaala 5,000 kachii irraa kaayanii haramii sana harkaa baasanii kallattumaan xayyaara irra kaanii Itoophiyaa galchan. Mucettiin sun amma adaadeen siita Ameerikaa san bira deemtee diruma dhaawaa jirti Allahu a'lam bilbilli see gaaf san fuudhame bakka hundaan bilook godhanii argachuu hin dandeenye. Nama lamaan jaaladhee beeka. ልብ የሚነካ ታሪክ ነው ወላሂ ደባል ኦብስ ጋማል ጀን ሩቲናቱን እንዲ ደላጋቴት የኔ ቆንጆ እንደዚህ ያ ደባል ሚራ ከይሳ በይ ዱቢን ጀጀብዱ ወላሂ ምስኪን አከነ ጎዳኔ ኩኖ ሚዲያ ረባሰን አብሽር አናቲቱ እንተለ በሬዱ ሲከናያ ifuma kanneefatis intala bareedduu maal kanne taafime ይሻላል yoo dhaggeeffadhu ana fuudhuu miti qaadhimaa silaa taane guyyaa takkattiin wanni jaani nan danda'ore no warruma akkanaa kanaatu walirraa deema miskiina balla no anta kafa anaaf inni ni jiraame ani amma nama waan babbareedduu fadhu nama bakka ni jiraame dabbal waan haamtuu fedha duuba akkamiin na danda'a mala kiyyan dandoore ni danda'a dandeessaa dabbal yes 100% danda'u jaa kuno ay dabbal akkana Zainabaan jaartii namaatii bar Zainabaan miyawa dubbadhuun miyawa jaartii namaatiis qimee niitii kaayadhe miyawa ati miyawa jetta badhaasaa jechuu dhiifte no miyawa friend kia anyways jaarsa kam qabaansi me miyawa bae badhaasaadha jaarsi ishiidha badhaasaa badhaasa abbaa kiyyatu itti na gurgurate moo haadha kiyyatu itti na gurgurate badhaasa isin jettanii aruuzan teenye deengadda aruuza namni hundinuu gifti isin kanne keessan eegimee Zainab aruuza yoo kenne akka wannaatitti namni takka yoo abbaaf maatii kan keetitti ergatin jaarsan jedha haram amma Zainab ati kitibanne harargee waliin fixuu deemte dabbaali jala kanatti wanni taate no akkasire waan tokko irratti yoo mucaa abbaaf haadha kan keetitti argatin
Wala jaartii ta'uu hin danda'u dhiifama naa godha. Yaa sun kijiba. But you just said a couple days ago. It doesn't matter what I say on social media. This is TikTok, social media. Whatever you say, social media, ada doguma furatani. Why about Okay. Okay, Yeah, don't now take the the- ball is on the line. the body, the body,